Harka fuuni akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media kun sagantaa daandii haaraa torbanitti guyyaa tokko isiniif dhiyaatudha. Sagantaa keenya guyyaa har'aa keessummaa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Keessummaan keenya bahargamarraa dhiyaata Dr. Jamaal Gamtaa jedhama. Dr. Jamaal akkam jirtu? Galanni waaqaan badin isin nagaadha. Nagaadha uumaan jennu baga jiraattan. Isinillee baguma jiraattan. Duraan dursee egaa Dr. Waamicha Prime Media sagantaan daandii haaraa si godhee kabajuudhaan maqaa dhaggeeffatootaa fi daawwattoota Prime Mediaatiin hedduu galatoomisin jedha. Isinillee galatooman isin jedha waan naaf heertaniif. Dr. haala yeroo irraa dubbannaa egaa Dr. Jamaal Gamtaa waltajjii hawaasummaa miidiyaa hawaasummaa irratti qofa osoo hin ta'in lafarratti seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti bara dheeraaf namni isin beeka. Yeroo dheeraa dura qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti akka nama dhuunfaatti qooda kennaa turtan. Mee qabsoo kana eessa eegaltan gabaabsaatii uummata wal isin barsiisuufi? Qabsoon 1990moota keessa gaafa addi bilisummaa Oromoo marsaa dura chaartaratti dhufeniyyuu wallaansaa madoodhaaf dhukkubsataadhaaf kennuuf Xuqur Ambassaa post giraajuweetiituun qara'u Harargee dhaqee qabsootti dabalame addi bilisummaa Oromootii fi mootummaan kan irra aangoo irra caalaa ture wal ta'uu hin dandeenye lolatu banamee lola sana keessatti madoo dhiisanii deemuu hin danda'amu utuu nasiifatti deemuu waan hin danda'e hundatu hin godhu mana hidhaatti hin galee mana hidhaa keessa waggaa 10 tureetaniyyuu waggaa 13 natti murteessanii waggaa 10 hidhamee ba'ee achi ka'ee baqarra biyya Keeniyaa waggaa 7 ture amma ergiin biyya Ingilizii dhufe waggaa 8 kanaaf waggaa 30 ol yeroo dabarse kana keessatti waanuma bura ba'uu fi gadoo maqaa adda bilisummaa Oromootiin keessan ture kanaaf hubannoo qaban ofiin jedhaa amma marsaa lammaffaa lolatti gallee jirra marsaan duraa marsaa waggaa 27 lollee amma immoo uma sana fakkaatuun marsaa biraas maqaa qabsoo keenyaatiin lolatu jira kanaaf kana hunda walumatti qabee ilaala jechuudha. Dr. mee waan gaarii dubbatte lola qabsoo bara dheeraa keessa turte kana marsaa lamatti adda baaftee naaf himte. Mee qabsoo Oromoo keessa ture haga marsaa tokkoffaa sana akkamitti xiinxalta? Keessattuu waggaa 27 wayyaaneen aangoo irra ture sani akkamitti hubatta? Akkamitti xiinxalta? Marsaa duraa ani yogguun amma irra deebi'ee waan ta'eef waan taane ilaalu otoon hoggana ta'ee dogoggorri sun akka hin taane mormaa ture. Addi bilisummaa Oromoo yeroo sana lolatti galuun sirriin turreen jedha amma nogguuf irra deebi'ee ilaalu. Warra lola sana mormee fi warra lola sana lolle jedhutu wal mormaa ture. Kanaaf yogguun dudduuba irra deebi'ee ilaalu loluu hin qabnu of jabeessuu qabna. Dadhabbii maaliif warri wayyaanee biyya qabatanii nu maaliif biyya hin qabatin addi bilisummaa Oromoo biyya hin qabatin jedhanii xiinxalanii jabeenyaaf dadhabbii ofii ilaaluu caalaa zarraafiidhaan onneedhuma duwwaadhaan qophiif sagantaa jabeenyaaf dadhabbii diinaa utuu hin argin utuu dadhabbii ofiin ijaarratiin utuu waraana ijaarratiin utuu dandeettii sadarkaa loluuf lolchiisuu hin qabaatin waggaa 27 wareegama nu kaffalchiisuun sun dogoggora jedhee ilaalaa. Dogoggora haa ta'u malee silaatuu barnoota immoo irraa fudhannee amma samaan qabu baga dogoggorree silaa dogoggora sanarraa ammas baratamuu dadhabee waggaa 27 dogoggorree wareegama hedduu hin barbaachifne kaffallee waggaa 27 bakkuma sanatti deebine dogoggoruma sana dalagame. Dogoggorri sun maali Dooktar? Dalagames dogoggoruma 90moota keessa dalagame hojii wal fakkaataa. Nutuyyuu mootummaa garagalchee nutu warra qabsawaadha jedhanii burraa karrajuu jedhanii wayyaanii wajjin immoo balaa biraa nutti fidanii dhugaa haasa'uudhaaf lollamma jiru kun utuu mormitoonni Oromoo maqaa kamiin adeemanu wayyaanii wajjin hidhatan godhannee wayyaanii lolatti hin galtu. Lollamma godhame kun lollamma jiru kun dhiigni amma bu'u kun balaan amma biyya keenya irra ga'e kun waan mormitoonni Oromoo wayyaanii wajjin goona jedhanii dogoggoranidha. Dogoggora lammee utuu lubbuu jirru nagarre. Kanaafuu uummanni Oromoo wal qeequu qaba, haasa'uu qaba, wal dhoksuu qabu, wal faarsuuf harka wal rukutuu duwwaan waa tokko illee faayidaan fidu
lola lamatti seeraaf heera malee marii tokko malee nu galchan. Ammallee loluma keenyan jedhan kun lola wayyaanee tun ta'e wayyaaneen qobaa seen galle waan kanatti. Dooktar dogoggorri waggaa 27 keessatti hojjetamee fi ka amma irraa hin baratamne jettan sun kaminni? Tokko waa tokko hin baranne the very sad hedduu kan nama gaddisiisu kan nama salphachiisu warra of dhaabbatee laalle ta'an warra waliin dhageenye jaarsaaf ijoollee beekaaf wallaalaa kan hin qabne ta'e waa tokko irraa hin baranneen caalaa girrisoomne. An amma gulaasa'u gaafa 90 keessallee numa girrisna ammallee immoo caalaa girrisne maal jennaan itti baqataan itti idamee caalaa balleessee'u gaafa safuu qaban 90 keessa inni ammaa ciraa safuu hin qabu. Amma waan kana amma uummanni Oromoo biyya keessa jiru harki guddaan waan kana keessa hin jiru nagaa biyya isaa eegsisuuf mootummaa ifii eeguuf ijoollee Oromoo masaraa mootummaa seenan tiksuuf Oromoon bahaa fi dhiyaa kaabaa fi kibba gamtaadhaan bahee akka arginutti gariin raayyaa ittisa biyyaa dabalamaa jira. Qotee bulaan Oromoo waan qabuun mootummaa ifii cinaa dhaabbachaa jira. Kamiin Oromoo kamirraa dubbataa jirta jechuudha. Gaariidha. Anamma waan ergi warri shiftaanii waggaa 27 saamee gudeedee ajjeesee sanyii namaa balleessee deebinee ammallee simbilchina jedhee asii waan uummanni godhee hedduu nu gammachiiseera. Deeggarsi mootummaaf godhamee fi Oromoon baaf dhiyaan kabaaf kibbaan beekaaf wallaalaan jaarsaaf jaartiin keessattuu dardarri keessattuu qeerroon keessattuu Oromoon akkin itti ka'e ittiin gammada garuun jedha irra jedhee Eekmaan mariin jiraachuu qaba biyya sana keessatti Oromoon mari'achuu qaba. Eenyu kan mari'atu tokko hogganoonni jaarsoliin buleeyyiin adda bilisummaa Oromoo ijaaran biyya jiru. Irransi deebi'a waan kana. Buleeyyiin beektonni wareegama kaffalan biyya jiru. Mari'achuu qabu qabsoo jarri eegalan eessa gahe eessa deeme. Diyaaspooraan jiru adda bilisummaa Oromoo qabsoon diyaaspooraan jiru. Diaspora kan jiru eenyu haasaa baqaati. Keezii baqaati. Harka namuran miila namuran mataana ciran nan beela'e nan dheebodda jedhanidha. Diaspora keessan jiru jaarsoliin Oromoo biyya jiran Jaalleen Colataa ta'an, Dr. Diimaan Oggoo haa ta'an, Galaasaa Dilboo haa ta'anu, Abbaa Nagaa haa ta'anu, jaarsoliin buleeyyiin Abbiyyuu Galataa idaatee kan biraallee idaatee qabsoon jarri eegalan eessa dhaqe? Adiyyoo bahee jira. Adiyyoo nagadaaf, barbaariidhaaf, baqa siyaasaatiif. Kanaafuu qabsoon jarri beekumsaan, hayyummaadhaan qabsoo yeroo isaan madaalu eegalan adiyyoo bahee saba balleessaa jira. Keessattuu saba biyya alaa. Sabni biyya alaa immoo biyya keessatti aangoo baqaan argate deebi'ee immoo aangoo siyaasaa arganna jedhaa jira. Kanaaf abbootiin gadaa jaarsoliin Oromoo qabsoon Oromoo eessaa ga'ee eessa jira? Eenyu harka jira? Qabsoon Oromoo kun amma eenyu harka jira? Eenyu baqataan? Eenyu diyaaspooraan? Eenyu Oromoon? Maal safuun Oromoo? Sabboontummaan Oromoos maal fakkaata? Maal bilisummaan? Maal garbummaan jedhanii madaaluu qabu. Amma akka laallutti garbummaaf bilisummaa warra waliin laaqee ummata jaamaa fakkeessee biyya jeeqaa jiru jira. Waan dhoksinu hin qabu. Mari'achuu, haasa'uu, wal amansiisuu qaba. Sodaa malee, harka rukuttaa malee, taambisaappii malee, wal gammachiisuu malee dhugaa walitti himuu qaba Oromoon haala amma jiru irratti. Dooktar Ilama waggaa 3 kana keessattuu egaa muummichi ministeeraa Dr. Abiy gara aangoo dhufee akkuma hundi keenya beeknu waggaa 5-6 dabre qeerroon Oromoo qareen Oromoo ummatoota akka Faannoo Amaaraa naannoo adda addaa irraa gargaarsa argatanii fincila karaa nagaatiin godhan warri wayyaanee Finfinnee irraa ba'anii Maqaleetti galan. Sanii asii muummichi ministeeraa egaa aangootti dhufee dhaabota Oromoof ta'ee dhaabootii adda addaa karaa nagaatiin akka biyyatti galan taasisee
tattaaffiin adda addaa biyya kana keessa godhamaa ture mariin godhamaa ture keessattuu oromoo jidduutu waa hedduutu yaalame amma atis mariirraa dubbattaa mariin kun yaalamaa ture maal inni wanni mariin kun yeroo mootummaan oromoo biyya kana harkaa qabutti yeroo mootummaan naannoo oromiyaa walaba ta'ee bilisa ta'ee ilmaan oromootiin geggeessamaa jiru kanatti rakkinni dhaabootii oromoo mootummaa oromootiif abboomuu dhabuun kun maalirraa madda jettaa dhaamsa maalis isaanis dabarsita. Ifaa hirrina sabboontummaati. Achir malsi. Hirrina sabboontummaati. Nu sabboonaadha jedhu sabboontota miti. Warra ganda oofuudha, warra dinagdeedhaaf fiiguudha, warra gandaaf ganda koo jedhu malee sabboontota miti. Aangoodhaa kan wal lama ficcisiisaa jiru malee dhaabni kamtu gartuun kamtu utuu aangoorra dhufe waan amma Dr. Abiy dalagu alan dalagu. Yoo kanaa gad dalage malee kanaa olis hin dalagu. Oromoon waan barbaadu argateeraa yoo jedhame ani akka kootti. Waggaa 3 keessatti hanga barbaadu ol argata. Garuu inni kaan itti guutama. Maaliin itti guutama jennaan barnootaan, dalagaan, of ilaaluudhaan, kan irratti itti guutuudhaan. Kanaaf amma haalli jiru namoota wareegamtoota qabsaa'ota hedduu lubbuu nyaataa jira. Fakkeenyaaf Hacaaluu Hundeessaa nama qaalii nyaachuu eegalaa jira. Inni kaan ittiin nagada. Kanaaf uummanni Oromoo ijaaf ijatti walitti haasa'uu qaba yoo dhugaa aadaa qabaanne yoo dhugaa akkuma jennu sun warra lafee qabu warra aadaa qabu warra seenaa dimookiraasii warra Giriikii dura qabu jennee of haasofnu yoo taane haala kana keessatti nama tokkotu gateetti nu baatee jira gateetti Rabbi jabeessee kenneefi nama tokkotu qaaniirraa nu baasaa jira. Dhaabbatanii ilaaluu yookiin immoo gabatee bishaan irraa. Kanaafuu kana oliin sabboontummaan Oromoo yoo dhugaa ta'e wanti isa irratti hir'ate hin jiru yeroo ammaa biyya keessa ani bilisummaa gahaa jiran jedhe. Hanga barbaachisu waliin jiran jedhe. Hanga barbaachisu wal. Oromoon hin bilisoomneen hanga ani aangoo irratti hin bayini hin bilisoominidha malee Oromoon bilisoomeera. Nafxanyaanis aangoo irra hin jiru. Nafxanyaanu sukkumamee bulaa jira. Kanaafii dhugaaf haqaa utuu waliin sodaatiin utuu hin girrisoomin aqilummaadhaan uummanni Oromoo hayyuunsaa abbaan gadaasaa jaarsi by the way amma jaarsuu jira jedha namni Oromoo keessa namumti jaarsi jira abbaan gadaa jedhan sunuu jira maal jennaan diaasporaadhaaf birrii 20,000 yoo itti darban namuuni girrisooma maal jennaan safuu cabe aadaa bade abbaa amantiitu dhabame. O kiristaana jettu kiristaana miti, yoo islaama jette islaama miti, yoo waaqeffata jette waaqeffata miti, yoo abbaa gadaa geessu bakka abbaa gadaan ka'u, yoo doktora piroofesara jette bakka piroofesaraan ga'u namnu maqaa Oromootiin hiyyummaa isaa ofirraa buusuu barbaada. Hiyyummaa buusuu barbaaduun hamaa miti garuu saba dabarsanii kennuun sanaan qabanii Oromoo diiguun haalli ta'e kun jabeenya mootummaatu irraa nu oolche malee wanti karaa mormitoota Oromootiin dogoggorri hin dalagamiin hin jiru. Jachee baqaqsan, samii cabsan. Oromoon kana nagarre ija of keessaa baasanuu. Dooktarri Wayyaaneen aangoo irraa buutee waggaa 3 kana Maqaleetti maadheeffattee turte. Ati bara 91 yeroo Wayyaaneen biyya seentullee akkanuma jirti quba qabda hin beeyta. Bara Wayyaaneen biyya seentee mootummaan ce'umsaa ijaarames yeroo sanii qabsoo kana keessatti nama qooda kennaa ture nama hubannaa gayaa qabu. Ammas Wayyaaneen biyyaa baatee Finfinnee irraa baatee waggaa 3 guutuu Maqalee keessatti qophaa'aa turte. Mee Wayyaaneen maal barbaadde amma? Mee waan isinitti himan namni yeroo hedduu waa'ee jabeenya Wayyaanee haasa'a. Jabeenyi Wayyaanee dadhabbii Amaaraaf dadhabbii Oromooti. Simple answer. Gabaarratti akka hoolaaf akka re'ee bitteetii argisiif. Sanatu onnee kennee fi gabaarratti bitaa turre uummata kana Oromoo jedhamu kana gabaarratti bitaa turre. Amaara jedhamu kana gabaarratti bitaa turre. Arrallee bituu barbaadaa jiru. Bitaas jiru. Kanatu onnee kennee fi saba xiqqaa kana akka isheen nurraan deemne godhaa jira. Dogoggora dhabiinsa safuu nu keessa jirutu diina nurratti jabeessaan. Maal barbaadan amma? Bituun barbaadu. Ifaan
citanii jiraachuun barbaadanus hin danda'anus irran deebi'a kan. Citanii jiraachuun barbaadan kutanii kennaniifuu hin barbaadan fottoqqii hin barbaadan. Sadarkaa jaraatti 6% yookiin dhibbeentaa 6 ta'anii jiraachuun barbaadan. Dadhabina Oromoof Amaaraa arganii hin binnaadha sagantaan jara. Kanaaf faranjiitti hudduu gatatanii ummata kana bituun ni danda'ama. Kunoo doktora jaraa biyya alaatti bitaa jirra. Profeesara jaraa biyya alaatti bitaa jirra. Biyyattis bitaa baane. Kanaafuu bituu ni dandeenya jedhanii keessa nu argan. Keessa nu arganii onnee ta'e. Oromootiin gariin doktari wayyaanee waliin wayyaaneen haarawaa miti wayyaanee maduriiti. Maqaa isaan jijjiirannee sagantaa isaanii jijjiirannee amantii saba watakka wanni isaan jijjiiran hin jiru. Wayyaanee waggaa 27 uummata keenya fixaa ture. Akkuma atuu jettee asitti deebi'anii aangoo isaanii itti fufuu barbaadan. Oromoon hoo Oromootiin tokko tokko Oromoon bal'inaan biyya ifii tikfataa jira. Mirga amma argate kana tikfataa jira uummanni Oromoo. Namootiin murtaahan garuu wayyaanee waliin dhaabatanii yeroo Oromoo irratti as garagaraan mul'ata. Sababni isaan himan tokko maalinni diinni dhaabbataa fi firri dhaabbataa hin jiru jedhan. Wanni kun wayyaaneef hojjetaa? Waa tokko na qabadhu. Uummanni Oromoo mootummaa jiru wajjin dhaabbatee waan danda'u dalagaa jira. Galatas qabnaaf, ulfinas qabnaaf. Garuu ani kunni sabboontummaan Oromoo volkaanoon waan dhuka'u guddaan. Maaltu irra hanqate deeggarsa biyya keessaarraa haasa'u innoo uncertain term. Utuu na laalchin goota qabna bilisoomneerra nurraa dhaabbadhaa adaraa seeraa adaraa aadaa jedhanii baalagee diiyaasporaatti sagaleen dabarsi. Ifaaf ifattaasa'u qaba uummanni. Dheekkamuu qaba jaarsi. Beekaan dheekkamuu qaba. Wanti godhamaa jiru it is a business. Diina kootii yoo sana ta'e maalumaafuu gobana daacee abaaraa ba'an. Warri hedduun gandi hedduu waan kana godhu warra gobana daacee ba'e. Gaafas diina kootiin hin jiru. Oromoon yeroo hedduu kan wal cabsu bakka lamatti cabeera. Diina kootii Oromoo cabsuudhaaf waan ooluuf waan aangoodhaaf jedheef dogoggora jaraa sirreeffachuudhaaf maali inaaffii jaraa dhokfachuudhaaf fedhii aangoo jaraa dhokfachuudhaaf malee diina Oromoon amma aangoorra jiru wayyaaneerra diina Oromoo ta'e miti diina jaraa ta'e miti diina jaraas miti. Kanaafuu Oromoon amma aangoorra jiru diina Oromoo miti. Kanaaf maal sirreeffachuu barbaadan jennaan dogoggora jaraatiif iyyuu maqaa kennuu barbaadan. Amma Dr. Ila siyaasa maaltu jedhama seete. In politics there is no permanent enemy and permanent friend waan jedhamu tokko jira. This is dhaggeeffadhu kuni tokkoffaa aadaa faranjiiti. Seeraan cubbuu criminality neocolonialism akka itti aadaan alagaa itti biteera. Oromoon kan jedhu moratu sa'aatii 24 fedhu baatii 6 ta'a haasa'a dubbii fixadha. Dubbiin Oromoo gidduutti unanimitiidhaan dhuma mariidhaan dhuma malee dhaqaati warra laga gamaa ijaarradhaa fidaa kan jedhu aadaa Oromoo keessan jiru. Kun dogoggora jaraa sirreeffachuudhaaf dogoggora jaraa seera qabachiisuudhaaf kana jedhu kun aadaa Oromoo miti. Doktari amma namooti gariin waanuma kanaan wal qabatee maal jedhani dhiyoo kana warri wayyaanee waan kana waan si gaafadhuufi wannoo kee qarummaa kee hayyummaa kee waan beekuufi waggaa dheeraa wal beekna. Miidiyaa hawaasummaa ammaan duras yeroo biyya alaa jirru waa hedduurratti gadi fageenyaan marii sa'a dheeraa godhaa turre hubannaa ati qabdu waan beekuuf. Namicha Jeneraal Tsaadqaan jedhamutu Oromoon amma namootiin tokko jarri kun Oromoo hin laallatu namooti qubaan lakkaawwan diyaasporaa keessa jirantu
fakkeenyaa fi Tsaadiqaan namicha jedhamu kana faarsuu eegalan. At the same time jarri kuni muummicha ministeera Abiy Ahmed inni abaaranii pirezidaant Shimallis inni abaaranii Botaayyee Danda'anii abaaranii obbo Leencoo Baatii inni abaaranii Tsaadiqaaniin fira godhatan Oromoodha bar jarri kun firri isaanii amma ennu Geetaachoo Raddaa fira godhatan maalinni salphinni hagana gahu ka namni Oromoo sadarkaa kanatti gadi bu'ee of nyaatu. Kan tokko waasansiifan deebisa waan jarri godhanu tokkoffaa diyaaspooraan heddumminni isaa nama qawwee kennee biyya alaa bilisummaa godhatee baqatee nama ganeedha. Hedduun isaa ganeedha. Hedduun isaa gantuu adda bilisummaa Oromoo ganeedha. Maqaa namaa dha'uu nan danda'a. Al tokko utuu hin ta'in al lama al sadii galu. Fakkii haasa'u ta'e. Kanaafuu kun amala nama ganeeti diyaaspooraan. Tokkoffaa diyaaspooraan baqataa dinagdeeti. Qabsaawaa siyaasaa miti iskoolaarshippii wayyaaneen jaraa kennitee dhufani malee qabsoo Oromoof hin dhufne in the first place. Baqataa dinagdeeti dhaaba warra ganeedha lolaniin beekanu amma maal barbaadu naan jedhu. Jarri lolan, jarri dhiigan, jarri beelaan, jarri dheebotan aangoo garuu ni barbaadu. Kana kan godhuuf jarri dhiira miti. Jarri loltuu miti. Wayyaanee jaraaf godhaaf. Kanaafuu kun maali? Ofirratti irkannoo dadhabaa ta'u. Parasitic personality dha kun. Ofirratti irkannoo dadhabu aangoo fedhu aangoo baaliif diyaaspooraan fedha jennaan capitalistic ideologiin kun whatever it karaa fedheenuu haa ta'u birri waan jedhutu jira. Money talks. Horiitu maraachi. Sooromuutu maraachi. Aangootu maraachi. Sabboontummaa jaraatu hirruu. Gootummaan qaban. Hin lolan. Hin dheebotan. Kanatuyyuu warri wayyaanee dhaqanii lolanii waan jarra aangoorra kaanitti ofitti amanuu hin qaban. Gartuun kun waggaa 27 Shaabiyaa jala ture. Dhaggeeffattaa milkii illee hin qabu. Gaafa inni Shaabiyaa wajjin ture Shaabiyaaf illee hin taane. Ammas garagalanii Shaabiyaa jala ba'anii wayyaanee jala illee galan. Gaafa jarri Shaabiyaa jala turan Shaabiyaaf hin tolle. Shaabiyaan milkii hin qabne. Gaafa jarri Somaalee wajjin turan Somaaleef milkii hin taane. Gaafa jarri wayyaanee bira galan illee milkii hin godhanne wayyaaneen bakka dadhabaa Oromoon ofiif hin dhaabbanne, ofiif hin lolle, ofiif hin yaadne inferiority complex ajaa'ibaatu keessaa mul'ata. Kun maaliif ta'e warri ofirratti namanne bararraa bara ganu gartuu jijjiirratu kun maaliif Oromoo jeeqa jennaan Oromootu ija baasetti himneen dhaabbadhaa si beekna isin beekna al meeqa gantan marraa meeqa gantan adda bilisummaa Oromoo maqaa isaatiin gantaniin banne isinin banne isin dhiigni Oromoo harka keessan irra jiru garii keessan isiniin kun eenyu warri isin erge Oppiidiyoo miti isin maan jenneen ummanne isin Oppiidiyoo miti maan jenneen eenyuun abaaruu danda'u. Anamma fakkii tokkoon sii kennu Dr. Abiy Oppiidiyoo miti jedhee nam mormaa nam. Dr. Abiy Oppiidiyoo keessa taa'ee itti guddate malee cubbuu Oppiidiyoo tokko illee taa'een illee kanuma. Kanaaf namni Oppiidiyoo keessa taa'uu abaa'oo keessa taa'uu miti kiraateeriyaan nama ta'uuf qabsaa'uu. Kiraateeriyaan nama ta'uuf qabsaa'uu abaa'oo keessatti maal goote? Safuu maal qabda? Ilma namummaa maal qabda? Oppiidiyoo keessas taatee maal goote? Maal argisiifte? Maal guddiste? Fakkeenyaaf ammaan akka jaarsa Oromootti naman akka dooktoraatti raayitii kennuuf hin timu abbaa duulaati. Jaarsa abbaa fedhe caala. Jaarsa abbaa fedhe. Garuu namni yogguu haasa'u maqaa isaanii akkanaan bahee akkanaan dhufee jedhu. Namni Oromoo keessaa nama guddisuu danda'e abbaa duulaati. Yoo haqa haasofne jaarsummaa kan qabu. Kana maaliifan jedha jennaan kan dhugaa dalage, kan jabaatee dalage yoo namni as bahee dhiira keenya, jabaa keenya anaa jalqabee namni dogoggoruun jennu garuu utuu dogoggorullee namni firee buusee jiru warra amma aangoorra jiru kan ollu qaban Oromoo bilisoomsuu miti Afrika Itoophiyaa bilisoomsan Itoophiyaa bilisoomsuu miti gaafa Afrikaa bilisoomsina jedhanii qabsaa jiru. Kanaafuu jabaa ofii by the way gartuun amma wayyaanee jala yaa'u kun Dr. Abiy bira jiraate hin guddatu jara biratti ni ajjeesuun warra jabaa ofirratti nyaatuudha.
Ragaa jala deemuu duwwaa utuu hin ta'in warra jabaa ofii ajjeesuudha balleessuudhaan Hacaaluun ragaadha. Hacaaluun ragaadha waan jarri godhaniif. Hedduu galatoomi Dooktar gara xumuraa deemaa jirra. Waan kanarraa waan tokko si gaafadhee gaafii biraatti seenaa. OPDO'n wayyaaneen warri wayyaanee gaafa Tigraay waggaa 30 dura gaafa achii bahanii biyya kana guutuu dhuunfatan Oromiyaa qabachuuf OPDO warra booji'amtoota walitti qabanii OPDO ijaaranii naannoo Amaaraas naannoo adda addaas bifa saniin dhufanii Ihaadigin ijaarratanii waggaa 27 biyya kana bulchaa turan. Nuti anis Oromootiin hedduu bara jalqabaa san OPDO hedduu namni balaaleffate waggaa 27 guutuu uummanni Oromoo qabsoo hadhaa godhaa ture jechuudha. Deemee OPDO keessatti akkuma atis beektu humni jijjiirama as bahe jechuudha. Ilmaan Oromoo sabboontoonni OPDO keessa jiran achirraa as bahuudhaan aantummaa uummataa agarsiisanii Oromiyaa fi naannoo Amaaraa fi waan kana walitti wal dhagahuudhaan jechuudha. Humna naannoo Amaaraa fi naannolee adda addaa akkasitti ilmaan Oromootiin hoogganamu mootummaan jijjiirama as bahe. Har'a sanirra hin jirru har'a filannoon biyya kana keessatti godhame mootummaan ce'umsaa suni ji'a tokko booda mootummaa haaraatu biyya kana keessatti aangoo qabate jechuudha. Kan uummataan filame. Waan kana waggaa 30 duuba deebisuu warra barbaadu jira. Har'a dogoggora amma dura hojjetame sun uummanni Oromoo ni fudhata. Namni Oromoo har'a diinaa fi farda ta'e diina Oromootti fiduu danda'u. Imbilkaaham kanaan dura wayyaaneen yeroo gara biyyaa dhufu uummanni Amaaraa illee yeroo san rakkina mootummaa dargii waliin jirurraa ka'uudhaan wayyaanota kana bishaan obaasaa karaa itti garsiisaa fa'a. Amma kan akkana fidu jiraa jedhe. Jira haalli kun uumamam. Ilaali kunni dhugaarraa dhufu. Gaafa dargii sooshaal miidiyaan hin jiru. Namni waliin gorsu, namni waliin qeequ. Anamma gunal tokko yaadadhu Mangistuu Hayilamaaramiif hangadduu eegan. Otoo cubbuun jaraa akka arraa kana himamuu danda'e tarii bara sana wayyaaneen aangootti dhufuu dadhabdiin jedha. Kanaaf arraa turuuzii tokko jira. Turuuziin kun namni yoo argaa haala malee bilisummaan Itoophiyaa keessa jiru Ameerikaa keessa hin jiru. Bilisummaan Itoophiyaa keessa jiru UK keessa hin jiru. Awurooppaa keessa hin jiru. Kanaaf waan ijaan agarruudha. Kun gaala hatanii huggufuudha kanan argu jechuun. Kanaaf waan hirrate immoo nan hima'an. Wanti hirrate ani nan qeeqa ummata keenya ni qeeqa. Akka bishaan gabatee irraa gamaaf gamana laala. Waa hubatee morman kenna jedhee hin qeequ. Bilisummaan maal jedheen gaafatu bilisummaan abaluu aangoorra ba'utti fakkaata. Miti. Bilisummaan abiyyi aangoorra ba'u miti. Bilisummaa abiyyi namaan kennu. Bilisummaa jala deemaan OPDO tokkos namaan kennu. Bilisummaa qaroominaan argatu. Yaadanii argatu. Bilisummaa jechuun olaantummaa seeraatti buluu jechuudha. Yoo gabaabsinee haasofne. Abbaan fedhe aangoorra taa'u, abbaan fedhe aangoorra abuu seeraan buluu jechuudha. Waggaa darbe, waggaa 3 darbe mormitoonni Oromoo seeraan buluu didan. Seeraan namni hin bulle seeraan nama bulchuu hin danda'u. Kanaafuu ani yoo haalli kun itti fufee seerri lamuun jiraatu Oromoo gidduu. Hin jiraatu seerri warra qoleerraa nama qalutti si bulcha. Warra rasaasaan guyyaanii si ajjeesutu si bulcha. Namni Oromoon illee walitti hin bulu. Waliin illee hin jiraatu. Maal jennaan ifaaf adiidha. Utuu arginu, utuu dhageenyu seeraa ol ba'an. Seerarra ba'an. Maal jennaan kuni hawaasatuyyuu qeequu dide. Maal jetti faranjiin haada dheeraa namaa kenni abbaanuu uffannisaa jedhan. Warri amma mana hidhaa jiru haadni dheeraan kennameefi uffannisani mana hidhaan. Ani yogguun kana jedhu jibbaa dhuunfaarraan qabu. Ummanni Oromoo olaantummaa seeraatiin bilisooma. Bilisummaa jechuun olaantummaa seeraatti buluu jechuudha. Malee namni gutichaa gurrarraa
amartii qubarraa funaanee biliyoona birrii keessa kaa'atee baankii keessa kaa'atee akka fedhutti dubartii gudeedee akka fedhutti saamee akka fedhutti abaaree ummata bulchuu miti. Kun karaarraa waan ce'eedha. Qabsoon diiyaasporaa karaarraa ba'ee tureera. Ani kanan dura qabsoon diiyaasporaa commoditized hin jedhu dubbiin agadaa ta'e commercialized hin jedhu. Dubbii baqaa ta'eera. Dubbii baqa dinagdee የኢኮኖሚክ ስደተኛ መሳሪያaf ሆነዋል. Kanaaf ummanni ija baasee eekamee hayyummaadhaan waa tokko sodaa tokko malee bilisummaa maal jedhee hiikaa kennu maaltu nu jeeqee Genesis hin jedha waggaa 3 darbe keessa dogoggorri maaltu godhame maaltu wayyaanee nurratti goobse wanti wayyaanee nurratti goobse dadhabbii nu keessa jirudha. Diinni diina keenyaa fira keenyaadha. Kun aadaa Oromoo miti. Kanaafuu fakkiillee hin ta'u dardaraa fi waggaa 200 waggaa 300 keessatti gochi godhame kun seenaa irratti barreeffame takkaa ganiinsa irransi deebi'a ganiinsa takkaa seenaa Oromoo keessatti hin mul'atin kan jarri waa'ee goobanaa daacee haasa'an kan sanaan hin qixxaanne ganiinsa guyyaa adii Oromoo ganan. Kanaaf immoo waltajjiin bal'aan kan harki namni namaan rukunne wal dura dhaabbanne wala muggutnu wala morminu bakka daanyaan jirutti daanyaa jechuun hayyuun bakka jirutti ganiinsa moo ganiinsa miti. Seeraa eenyutu jiraata? Warri seera cabsu kun Oromoodha. Irransi deebi'a. Warri seera cabsu kun Oromoodha. Oo dhugaa sitti mi'aanii akkan qorataa jirutti qorataa dhalleen ofiin jedhu afaan Oromoo haasa'u malee Oromoota miti. It is my conclusion. Irran deebi'ee jedhu. Ani tasalleen jedhu. Afaan Oromoo haasa'u malee Oromoota miti warri Oromoo gananii kun. Maaliif jennaan the action speaks louder and clear. Gochi jaraa waan diinnu naman godhu waan jarri godhani Oromoo. Hedduu galatoomi. Salphisan ganda jaraallee salphisan. Hedduu galatoomi Dooktar dhumarratti haala dhiibbaa karaa dippiloomaasiitiin mootummaa Itoophiyaa irratti godhamaa jiru argaa turre ji'a 87 kana wayyaaneedhaan walitti hidhatee holola karaa miidiyaa fi karaa adda addaatiin hedduutu mootummaa Itoophiyaa fi keessattuu muummicha ministeeraa irratti waan akkasiitu deemaa jira. Dhihoo kana Daayirektarri USAID Samantha Power dubartiin jedhamtu dhaamsa isiin dabarsite keessaa waan faallaa mootummaa federaala Itoophiyaa waliin deemu jira. Mee waliigala gaafii dhumaati. Waliigala haala dhiibbaan biyyootiin dhihaa kun mootummaa Itoophiyaa irra godhan kan akkamiin ilaalta? Maddi isaa maalinni akkamitti dura dhaabbatamuu danda'a? Daayee kuni tokkoffaa haalli kun waan wayyaaneen taate nu agarsiisa. Wayyaanee was a neo-colonial agent. Wayyaaneen kan Itoophiyaa bulchee uummata Itoophiyaa keessaa saba Itoophiyaa keessaa akka saba tokko ta'e miti. Akka neo-colonial agent akka ergamaa faranjiitti nu bulchan. Federaalizimiin hin turre, kolonializimii. Dudduuba jaraa faranjiitu ture. Faranjiin immoo maaliif barbaadu innan tokkoffaa minoritiitti fayyadamu, divide and rule itti fayyadamu. Kanaafuu nu amma Itoophiyaan kan lolaa jirtu faranjii wajjin wayyaanee miti. Utuu wayyaaneeti dubbiin kaataa dhume jarruun lolan. Kanaaf biyyi kuni neo-colonializimii indirect white man rule garbummaa wajjin lolaa jira. Kanaafuu seerri hin jiru yoo biyyi kun ofirraa lolle lamuu seerri hin jiru jechuudha. Biyyi hin jiru. Namni saamicha maa saamta jechuun hin jiru lamuu. Kanaafuu kuni lola garbummaadhaaf deemuudha. Ummanni Itoophiyaa lolli kun lola Adwaa marraa 2, marraa 3, marraa 4 ta'uu baree hoggana isaa bira dhaabbatee gootummaadhaan ofirraa qoluu qaba. Gootummaadhaan, sabummaadhaan mootummaan kun hayyummaa agarsiiseera. Sabummaa agarsiiseera. Ilma namummaa agarsiiseera. Olaantummaa seeraa agarsiiseera. Demokraatummaa agarsiiseera. Kabajaa uummata Tigraayiitiif qabus agarsiiseera. Kana hunda ijji namaa kun yoo argu ittiin agartu. Hin dhaga'u yoo jedhe hin dhaga'u. Maaliif jennaan it is called brute force and bully. American bully. Brute force itti fayyadamu. Kun addunyaa balleessuu hin danda'a. Kanaafuu uummanni Itoophiyaa kan lolaa jiru wayyaanee wajjin miti.
neo-colonial minority agent proxy. Kanaafuu safuu isaa eeggate waraanni isaa sirnaan leenjifame safuu godhate namni hundi qe'ee isaa eeguu qaba. Namni hundi waardiyyaa biyya isaa ta'uu qaba. Namni hundi olaantummaa seeraa eeguu qaba. Hedduu galatoomi Dr. Jamaal Gamtaa waamicha Prime Media sagantaa daandii haaraa sii godhe kabajuudhaan Ingilaandirraa karaa intarneetiitiin nu waliin marii bareeda kana godhuu keetiif maqaa kabajamtoota daawwattoota Prime Mediaatiin hedduu galatoomi siin jedha. Allee sin legartooma waan naaf jettaniif hin jedhu. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media sagantaa daandii haaraa mariin Dr. Jamaal Gamtaa waliin qabaataa ture har'aaf asirratti raawwata. Ka sagantaalee Prime Media hafan waliin turtii gaarii kan isiniin jedhu ani Jawaar Adam